Okay, hordoftoota daawwattoota keenya amma Abdii prank irra dalaguu deemna. Haasa'aa ajaa'ibaa kana keessa jira. Quba hin qabu kunoo kaameeraa keeka nyaataa jiranii. Amma irra daleena. Dubartii wayiitu umurii ishee 50 uummata fuulduratti viidiyoo irraa maraatiniin wanti wayii jenneetiin prankii ammas iyyarra yaadnee uummanni guutuu nyaatu jiranii. Kalas sagantaa akka xumurreen beekanii kaameeraan asii fagoo nuu fuudha. An achi sagalee kophaatti ni fuudha. Abdiirra prankii daleena jechuudha. Kun amma inni niyyaan qabu. Akkasi amma irra daleena. Hanga dhumaan wajjin tura isin jenna. Prankii irra daleenu dhugamaan birriin ergamtee ni jirti. Akkaawuntii kee keessa achi seentee suuraa kaasana ergan. Birrii miliyoona Itoophiyaa jedheetiin siif ergamtee amma uummata fuulduratti akkana fuudhu jettee jirti jedheetiin prankii irra dalagaa hanga dhumaan wajjin tura. Keeka kiyya eenyu nyaate? Abdiin na jalaa fute. Kana maal na jalaa nyaatte ati? An dalagarra ture. Eenyu guurte? Eenyu? Kana hunda moo? Ha? Abdi? Ha? As ciisame hin fudhanne? Oo gurra dhufte dhuga. Wala gurra. Gurra dhoo. Ah, እንኩ ትበላላችሁ? እንዴት ትላለች እሷ ራሱ? እኔ አልፈልግም በቃ። አበሉ ብሉ። ስለም Kiyya. Tola qaba. Amma sagantaa xumurre Abdi. Abdi. Intu takkitti miti hin tuqe. Hin feene. Hin barbaanne. Abdi. Ha? Abdi. Gattaa waastu. Ha? Mee takka. Takkaan dhageeffadhaa. Takkaan dhageeffadhaa. Nyaata gurra gara hin. Ewa. Sagantaa xumurreemi? Kalas adda garuu deemnami? Osoo hin galin dura? Waan isin himuu jira. Ha? Wanti isin himuu illee maali? Waa hundaafuu Abdii baga gammaddee haflaan kee har'a akkana ture. Hagamta gammadde sila? Wallahi baay'ee gammade. Baay'ee tokko naa galatoomaa naa jiraadha. Warroonni surprise na godhan guutuun isaanii jechaadha. Ewa. Wallahi baay'ee na isin galatoonfattuuf jechootatu naan kataa isin jedhe. Akkasii. Namni waamellee hagana qofaa miti nama hedduu hafe. Bakka illee beekan. Rakkoo gara garaatti illee hafuun ni mala. Akkas isin jenna. Asumaan Abdiin gammachuun isaa awwaardii kana qofaa miti gammachuu birallee qabamee mabruuk jedhaani takka. Mabruuk jedhaani takka jettaniini. Alfa mabruuk jenne. Akkuma argitan waa isinii mul'isuu deema. Akkaawuntii Itoophiyaa irraa as ergamte meeti. Okay. Maali? Mul'isuu maal si muddate? Adda qoodachuu himu? Waan fagoo jiru silaa as jiraate fagoo barbaadu jiraansa. Dhugaa itti osoo hin beekin mabruuk jennee beektaa qalbiin nu dhaabate. Dhageessine abshira. As laala. Birri asirraa argitan kun meeqa? Kasitti argitan. Miliyoona 1. Miliyoona 1. Birri Itoophiyaa miliyoona 1. Argitanii? Birri Itoophiyaa kun argitanii ree? Birri Itoophiyaa miliyoona 1. Mee bakka gammadee ani? Birrii Itoophiyaa 1 miiliyoona akkaawuntiin naqxee jirti. Sit Abdii achi dabarsuu fi akkuma beeku birrii yeroo erginu nama itti erginu jira. Inni immoo achi deebisee akkaawuntii kenna achi naqaa jechuudha. Kanaaf birrii na harka jirti. Abdii haala kanaan surpriseiin ka ergamte ta Ameerikaa ta Moominaatiif ta Khadijaa saniin san qofa osoo hin ta'in ta birallee immoo ni jirti. Mucayyoo Abdiin hin beekne ta ajaa'ibaa isiiti. Way argite? Laa ilaaha illallah. Osoo argite? 1 miiliyoona miti. Birrii takkaa sirraa na jiru jettan. Isiin miiliyoona caalti beektaa? Waan bareedina. Waan bareedumsaa jettamu. Waan qal'ina duudaa jettamu. Nama suuraa agarsiisanii? Baloo baloo isiidha taatuyyuu. Laa ilaaha illallah. Abdiin kana jedhiitiin anaan na qunnamsiisan. Osoo ana ta'e miilaan Itoophiyaa gala. Heewa. Isima. Akkasi mucayyoon eessa jiraatti? Gara Awurooppaa kana keessa jiraatti. Garuu xiqqoo waan qirna jedhe umrii isii qofatuyyuu silaa umriin kennaa rabbiiti. Nuufuu achi osoo haga haga achii nuun kennini rabbi isii umrii guddoo kenneefi. Umrii isii 50. 49 fi nuusa jette, 50llee guunni guyyaa muraasaaf fa'i. 49 fi nuusa. Kanaaf isiin sun birrii Itoophiyaa 1 miiliyoona Abdii kiyyaa naa kennii, naa gammachiisii, yeroo haflaa goot surprise irratti uummata bira dhaabbatanitti himiti. Halkanuma san guyyaa haflaa san gootan, surprise gootan, akka Abdiin an isa jaaladhaa, waggaa dheeraaf isa jaalataa ture, osoo isa eegu umrii kiyya haganatee, silaa gaafa umrii kiyyaa mana 30 wayitii osoo hin bahin dura osoo isa eegu 50yyuu deemu deema jette. 50 ofii tilmaamillee malee isiin akka isitti 40 wayii naan jette. Akkasi. Kanaaf amma uummata kana fuulduratti Abdiin atillee akka isii si jaaladhaa. Habiibtii tiyya, qashtii tiyya, bareedu galatoomii, birrii tan of duraaf mana ittiin ijaarannee waa ittiin godhannee wajjin jiraannaa jettee uummata kana fuulduratti akka online irratti isii amartii gootee fi si fuudhatee waadaa seentee fi guyyaa biraa immoo seeraan haflaa goone jara lamaan akka waliif fuusni feeti hin dhufallee jettee jirti karaa Yemen. Mabruuk jedhaani. Abdii, baga gammaddee, jaartis argattee, birrii 1 miiliyoona illee sii naqxe, 1 miiliyoona si xiqqaatti, tatanaa olituu sii naqaa, surprise godha jettee jirti. Akkam jette Abdii? Amma uummata fuuldura ol ka'iiti, maqaa isillee siimaa, suurallee si mul'isa. Habiibti tiyya, si jaaladhaa, si kabajaa, si fuudha jettee waadaa nu seente si fuulduratti. La waliin ka'ina. Olaa si kaane? Ol ka'e jedhin kaate. Bar 1 miiliyoona maal taate? Kabajaa namaa ta'a. Waa dhaggeeffadha. Ol ka'e, ol ka'e. Kabaja nama ta'anii sana ol ka'e. Isii tuffatta. Moon. Ol ka'e ibsee. Kabajamii ulfaadhu. Anaa miti yar. Ala isii sanii nu jedhaara. Kabajamii ulfaadhu. Abdiin na fuudhuu qabaa jettee akkaawuntii irratti mallaqa 1 miiliyoona erguu keetiif galatoomi. An garuu nama mallaqaan bitamuu miti. Si bitutti jirtu. Si ergiti. Birriin si amma si naqxe akkaawuntii keessa ta'eetiif gaafa ol fuutallee kam isiiti jechuudha. Kanaafuu kabajamii ulfaadhu jedhiiti. Ammaaf mallaqni isii akkana biran ta'e akkaawuntii isiitti deebisaa. Deebisaa. Eebi kun maal jechuudha? Wallaa deebisa. Eebiidha. Deebisaan akkaawuntii deebisaan jedhamu. Wallaa deebisa. Deebisaan jedhamu. Tuffii namaati jechuudha. Wallaa deebisa. La deebisa. Maal meeqa ta'e? La la la. 2 miiliyoona gootu? La 2 miiliyoona miti. 50 miiliyoona yoo taate ani yaanii nama mallaqaan bitamuu miti. Akkana jechaan isiin na bitaarti ammeeshaadha. Isiin nama na bitataarti kalaas gaafa biraa akkuma feete na goote jecha kuwaasi. Wallaa lazi. Birrii isiiti wallaa lazi. Maa faduwaa fi maali qabeenya hojii. Allah wallaahi fedhe. La kanaafuu mallaqa isii yoo na siistanii jiraattan dhugaa rabbi jechaadha. Akka ta mucayyoo ammaa sana akka hin goone sitti meedha. Abbaan gowwaa dhageeffadhu, dhageeffadhu. Kasanii osoo atuu deebisite. Dhageeffadhu. Mucaan tun bar maallaqa 1 miiliyoona 1 tana bar. Fakkeenyaaf si ergite malee mucaan Ameerikaa jiraatta. Ani warra Biyya maallaqa keessa ergite. yoo inni waa hunda waadaa naa seene mana viillaa Finfinnee bitaa fi makiinaa V8 bombiroo osoo kana ni binna, wajjin sanaa inni deemnaa jette. An sitti mee? Ajji si oofa. Dhageeffadhu. An sitti mee? An sitti mee? Dhuguma sitti mee? An mallaqaan nama bitamuu hin dandeenye. Bar si binne hin jenne amma. La bittaadha. La la la. Yoo akka bittaa maal goote si bitti? La- Ajjii faan bittu? Dhageeffadhu, heerumaa fuudha. Dhage Abdii fuudhuu itti heerumuu eda. Itti heerumuu eda 1 miiliyoona kun akkaawunti galcheera jechuun kun akkaawunti galcheera jechaan 1 miiliyoona isii waan galchiteertuuf an birrii sallaaleeti isii fuudhuuf deema jechaadha. Kana jechaan isii walumaa galatti mallaqa ofiitiin na bitaarte jechaadha. Kalaas ka birrii An dhiisati. nama mallaqaan bitamuu danda'u miti. Sanii miti. Atummaan hin fuudhi. Birrii anaaf ajjii adda qoodata. Adda qoodata, rakkoo Ati fudhadhe ittaan ittiin himtu. La mallaqa isii deebisaa fi haqa isii. Maaliif deebisna abbaa? La deebisa. Inni deebisa fuuta. Ni Yoo fuudha. yoo surprise na gootee jiraatte. Yaani surprise akkuma namni surprise nama godhu surprise na gootee jiraatte. Irraa fudhadha. 1,000,000 miti 50,000,000 illee. Eewa. Miiliyoona si goote? Laa laa Namni shartii. viillaa wal godha obboleessa kee itti Si mika goote si obboleessa goote kee. shartiin si goote shartii guutuu. Namni sapiraayizii 1,000,000 osoo hin taane viillaa wal godha. Ati maallaqa si feetuu ture dhageeffadha. Maallaqa si feetuu Hin ture fedhu maallaqa. maallaqa anaaf isa fudhata isin dura fudhadha. Haqa sii maa nyaatan jidduu tanas. Tamaam hin nyaannu. Wallaahi. Kasanii booda sona nu miseedha miree maal taate? Waa uffata miseetti bitanna maal taate? Sii galee kasanii dhiisee tam isuma fuuta. Hin fuudhu. Maaliif hin fuune? Hin fedhu kaa. Birri xiqqaate? Bala birrii miti. Addunyaan sagali. Laa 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 nattu mul'isina. Suuraa isin mul'isu. Addunyaan sagali obboleeyyantii. Ana dhabirriin bitamee jennaan boru kalaas daldaluma biraa keessa ofiifuu seena jecha. Hin ta'u wallaahi waan akkanaa. Ofiifuu seenaa? Hin ta'u. Kasan caalu argannaan ni heerumta hawaasa dhaga'e. Walumaa galatti ana osoo dhagaye dhagiste wallaahi dhuguma sitti hima saayidoo dhagaye. Miileenaa miti biileen osoo siin naa kennite mallaqa sallaalee faana deemu maali mallaqni sun du'a nan oolchu. Du'a nan oolcha? Du'a nan oolchu har'a mallaqa sana isii irraa fudhadhee boru du'uu danda'a. Akka duuba garuu ittiin jiraatu. Hin fadhu abadan haga du'uuf addunyaa kanarra miileen isii illee yoon fudhatini waan na nyaachisu rabbiin hin dhabu jecha. Riskiin ta rabbiiti qooda rabbiiti kanaaf hin barbaadu. Shari'aan bar dhageeffadhu. Mallaqa isii deebisa. Mallaqa isii akkaawuntii isiitti deebisa. Yaa abibi dhageeffadhu waan isii. Diddeere? Laa dhageeffadhu shari'aan manuu rabbu waan jedhu dubartii waa sadii ilaalanii fuudhanii jedha. Mallaqa fa'aa tokko. Qabeenya bareeduma isiitii fi yaani hin salaatti moo salaattu. Atamma kana keessa mucaan haa umriin guddattu malee qabeenya ni qabdi. Kana laalii fuudhire wanni. Abdii maal barate beektaa? Dubartiin akkuma tetti waa sadii jettee. Dabbaa laalaa inni dabbaa fa'aa. Inni takka dabbaa jedha. Wallaahi hin jiru. Takka dheerina rifeensaa jedha. La abdi jedha aboo. Galatoom kaamila. Guyyaa meeqa jaartii si fuuna jennaan. Wallaahi galatoom. Tolche ilaala kan dura uffata irraa isa jedha. Hin jenne abadan. Akkas kanaafuu mallaqa isii deebisaaf. Wallaahi yoo rabbiin sodaattan mallaqa isii deebisaaf. Hin deebisna ree? Deebisa. Isii yaaduma isii irraa laala. Yaaduma isii laala. Har'a 1,000,000 naqeefii jira. Boru kanaa olii naqaafi. Abdiin na haa fuudhu garuu jechuun isii maali? Mallaqaan na bitaa artechaa. Tole ati amma Ilma namaa mallaqaan. Birriin hin deebisnaati. Ati fuutamu fuutamu. Birrii tiyya jettee na fuudhu. Ati amma isiin fuutamu fuutu. Laa. Dhaabadhu dhageeffadhu qoy. Tamam dhageeffadhu dhageeffadhu. Abdi birrii deebisna abdi. Nu birrii deebisna ati ni fuutamu fuutu si. Birrii deebisa harka qullaa nattaa dhuftu waa'ee qabeenyaati waa'ee birrii Harka qullaa dhuftee. Dhagee. Itti bina nu. Itti. Harka qullaa kootte jennaan. Harka qullaa dhuftu. Garuu Booda garuu dhageeffadhu kaa. Birrii si erga kana qaba makiinaa qaba an akkana waan akkanaati yoo naan jette argaa siin fedhu. Tole hayyee anaaf hajji waan nun jette waa hundaafuu. Egaa ati diddee anaaf hajji waan nun jette yoo didellee isin dadhabbii teessan jette isatti himinaati an suuta isin jedhan jedhee masifadha birrii isin qoodadhaa nun jette. Sunnaan ni ilaalatu. Kalaas haa qorannu ni Sunnaan ni ilaalatu. Qorannu? Sunnaan nama. Ati kana ittiin himtu tamaam. Ati macallisoomaa ittiin himtu. Keef homaa ittiin ana laakkosuma kiyyallee isin kennin isin illee akkanaan bilbila ani illee bilbiluuf. Said dhaaf ee kalaas Said abbo rabbi jedhi mucoo naa jala jeni gara kanaa deebisi. Diidee miree. Anuu kan ajaa'ibe maal argite isa qofa laalte. Hajii naa muyyatti. Hajii wallaahi lakkoofsan kennin sitti himana. Ajjeeseetu fudhata. Hajii waan Guyyaa gad dhuftu guyyaa gad dhuftu. Ammaaf sagalee keeti ati sagalee ati kalaas akka gootu godhi sagaleen abdii guure. Isuma nama biraatiin tole hayyee maal ka jedhu. Sagalee mucayyoo argine birrii adiinfatanii qoran akkasiin fudhadha jette maaltu na kenna. Ati garuu yaani. Abdii dhugamaan diddee kalaas hin feetu? Wallaahi hin fedhu. Dhugamaan hin feetu? Hin fedhu. Kalaas harka dhayaafi. Sababbiin harka dhooftaniif maali? Inni isiin fedhu nu birrii qoodanne. Mabruuk baga gammaddee. Akkasii warra daawwattoota keenyaa kaameraaleen kun achis dukkanumsan keessaa si maru jira hin dhaabne. Piraank sirra dalagu jirra. Waa hundaafuu ati abdiin mallaqa dhalaan fedhu waan kanaaf dideen beeku. Maal diddaati? Osoo ana taate shanaffaa ni fuudha. Laa hin fedhu mallaqa dhalaan fedhu. Shari'aan bara haga afurii ni eeyyama. Asi dhufte keessummeessa. Laa wallaahi dhugamaan haga gana ga'e mallaqa dhalaa nyaadhee hin beeku takka. Hin fedhu. Na dhagaye. Jaartan deemi fuuteemi qabeenyi isii kan keeti kalaas dubbidhuma. Yaa kii abdiin har'aa miti. Piraankii kana ayyuu miti. Samoonni kana dhugamaanuu jaartii argeeffan. Namittiin as keessa kaampaanii guddaa keessatti mudiira. Heerumuu feeti nama kennatti. Argiteemu. Mollada isin. Afaan Oromoo illee hin beekti. Mudiira isin wayi viidiyoo kan ilaalti badii. Akkasii. Argeefi mallaqa akkana qabdi. Mana isiin bituu deemtu $300,000 bituu barbaaddi mana. Miiliyoona gara 200,000 miiliyoona 200 fa'a. Asi bituuf deemti moo biteetti? Asitti. Yoo mana akkanaa bituuf si barbaadu jirtu isin hagamtaa qabdii beekta. Akkanaa si argee fuudhi jedheen. Hin qabeenya si qabaannaan hin fedhu jedhe booda. Akkuma feestala kee qabattee seente feestala qabadhu beena jetti. Ee dhage abboo ee hiinetu na walla. Waan jedhee dhaabadhu wallahi na dhagaye. Waan an jedheen dhagaye. Abadan. Dhagaye. Waan an jedheen waan an eegaa tuu dide jedheen. Anuu ni fuudha. Namni sun kan nu quunnamsu garuu abdiif jedheeti jedheen. Abdii siif jennee deemnee anan laalee ajji namichi walii galaa beenu jedheen. Hin deemu nan jedhe wallahi dide. Dhugaadha wallahi kijjaa miti. Namallee nyaachisu nyaatullee eeyyu wallahi. Kanaafuu akkas hordoftoota daawwattoota keenya prankiin keenya kan har'aa kana fakkaata. Abdii haala kanaan prank goone dide. Surpriseiin keenya haflaan keenya kan har'aa kana fakkaata. Kan itti aanu gaafa abdii miliyoona guutuu yookaan immoo gaafa inni jaartii fuudhu. Akkasii viidiyoo isinii dheeressina jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo isin ture subscribe, like, share gochuudhaan raafatina. Chaanaalli 200,000 gahuuf deema miliyoona gahaa isin jenna. Akkasii nagaa nuuf tura isin jenna. Bye bye. Jaala jaalana babaa jaala cufatana maalaata. Jaalana babaa jaala. Jaalana babaa jaala. Ee jaalana babaa jaala. Jaalana babaa jaala. Jaala jaalana babaa jaala cufatana maalaata.